Jiitu jiitu Oromiyaa jiitu daraari biyya koo baguma koo taate bakka dhalootaa. Maal isi? Ee abboo si gaafachuu fedha. Maanan beeku. Si gaafachuu fedha. Ati ijaarsi keenya tokkoon beektaa si jaala baaliyaakkeedhaan kaa. Ee. Soora ijaarsi kuusii kana eessa inni mul'anne ganna tokko wayi argine isaayu. Jaarsi sunini. Ani beekta dhiyoo gar baadiyyaa kana deebi'e. Ayee. Jaarsi gar baadiyyaa jiren. Yaa gara olla isa kaan deebi'e. Orumisa kaan agarte. Ayee. Orumisa xiqqaa tokko qaba inni no. Orumsuun gul jirayyo. Ayee. Akka duri haala hin jiran fa'a jaaree jaarsa akka inni jiru iyyuu yaabsan. Yoo! Abbootiya. Abbooti. Oomee ana kanarra fuun. Reetti aannan hin qabdu ayyereen aannan hin qabdu maani gara guddaa kan ga'uuti jirtu. Ijool bataa namni reessu gul deem jira. Akka gulu baareetan gul gabbaa. Ijoollee kennee dhufa. Bisaan wayii fudhatu. Mee duloon titaan mee gannaa guuri. Fannoo taallan. Mankan keessa sii fuudha. Bisaan achi sii dhufaani. Fannifadhu. Bakki hundi isaaree akka deebi'ayyee. Deemini been amala waan qaqaruuf jala beebbita. Bisaanis sii galaana kucufu sila bisaanumatti buusee siin dhufuun. Ee. Ammallee warsuuniin. Ee. Ee fura marra geessa hidhii. Ayyee kun keessanii ayyaa bori. Faree hojjetu fayyuu reewan. Ijaarsi akkam jaare maa qeerroon gara qeerroo fakkaata. Areedii isa gurraachi kaan cuf. Ayee. Inni agartee wadi batse beeta onni Nairobi kee qara qorsa jijjiraani. Ayee. Waan sun dibatse jaarsi. Armata agartee akka areedii gurraacha. Achitti gaafa noran arge areedii isaa arrii adi in addaara. Jaarsi yaa ciccitee yoo eegee achiin bahe jaartii isa taanii akka wal dhibane. Jaartii isa taan takka sumbua. Jaartiin qara akkisiin afaan babal'attiin beetane. Hin beekaa. Jaartii sun jaartii suniin akka wal dhibuu jira. Achum jira. Maani baadiyyaa akkam dandeete dira deeme waan isii gara Nairobi taa'an. Garana deebi'uu mal jaarsisu wallaahi achi hin du'ayyuu ani dheedhefiyyuu. Diqquu min hollanne dhageette. Diqquu min hollanne. Waraa jaarsi san gad deebisuu mallee beeku. Sun garan gad deebisuu malle agarte. Hojja garan hin deebiin dabi jaarsisuun hin dumal dhoomne agarte. Dura du'a bu'ee. Wal qabanne jaarsuun garan gad deebisuu mal gar dira wallaahi. An akkas arge. Nu asama Wal mee qabanne. jimaawii barbaadan naa booyaane. Akkasiyyuu. Jimaawii barbaadan. Iyyaa ana dhuguma. Kiidicha fira kiyya. Kiidicha fira kiyya. Jibii namuma kiyya. Waa. Polisi kaa abba isa eega yoome hin argine. Abbo kiyya. Akkam ata fayyuma? Nagaa? Jirta. Jirraa bayya. Ayyee. Karam bad. Badi abbaan lafa ga'ee jira. Ani hin banne ata fayyuma? Fayyuma alhamdulillah. Bilbili si lama kuno. Bilbili lama. Ee. Soddaan laafiti. Wasi gaafadhe hoo. Ani ni abbee amma yaa ilana bade eegi yoomi tun garre. Ana ta'u akkam diqqaate ji tokko faart keessa hin jiru. Inni as jira kan. Salee garan hin jiru Ameerikaa jira. Ameerikaan gurbaa waa akkuma tasaa si dhagamoo gurri kiyyaa na sobuu jira. Eessate kan? Ameerikaa. Ameerikaa ta ferenjii moo ta Faranjii ta ta'umnam gurraacha? Afaan Ingilishii dubbatan ta'a. Ta afaan Ingilishii dubbata suni. Warra ajaa'ib. Ila jaarsi amma afaan Ingilishii. Ah yes no come go away tan beekam. Afaan Ingilishii barachuu jira. Barachuu jira. Allahu akbar. Si gaafadhe hoo. Inni maanta achi geesse? Maanta achi geessisa? Akkamiin achi deesse? Obboleettii xiqqoo fuudhannaa achi geessa namni isinillee. Oo, obboleettii taatee namni Ameerikaa jiru fuudhee naani abbeetiilleen achi kan Fuudhanii deeme. achi geessan. Har badi nama ilmaan dhale. Alla badi ka dhalan kaan kana. Nuun dhalle amma ijoollee teenaan ijoollee motorrii tan gulorrii ta'u. Ijoollee motorrii tan jaaroo faayidaa ta'u amma tokkollee harka keessaa hin fuutu. Ilaayi. Sodda keetitti sila bilbila lama sii biti. Bilbili lama chaatiillee walii. Akkasi. Har ya badhaatanii ayyee. Ya badhaatanii ayyee abboo kiyya. Ayyee abboo kiyya. Nagaa. Dacha eenyu isan dubbisa duun. Inni nu dubbise afaan kizunguun. Yoo inni si dubbise abba baaliyaa kiyyaa na deete naan dedhini siin jedha keen kaan diqoo jalaan na qaabadhi Itti himaa ayyee. Ayyee. Bilbilsi itti himaa ayyee. Kunno tayaatu suna. Warri ijoollee keen balleessu kunno motoori kunno tayaatu sun. Dacha yaa abboo kiyya. Dacha, ayyee. Nagaan oollaan. Ila kalla isaa sii bite. Kalna isan naa bite. Atu ya midhaaddeeyyo. Soddaan Ameerikaa dacha. Dacha. Ayyee dacha abboyya. Ayyee nagaatti. Ayyee. Soddaa keessuu dheeroo jeegar namni biyya agarti ijoolleen xiyyaleen ta fuudhin ni jira jedhin. Sawa ayyee. Itti himaa ayyee. Ayyee. Itti naa himiyya. Qarra isiin uuman beektar mukkee yaatee badi matoorii. Yoo argan cufi isiin matoorumaa bara gaafatti. Ni fuudhame fuudhame. Eegadu. Wanni daallitti taan itti galee hamuta soomiyaa fi eegu waan deemuu jiran isillee barachuu qaba. Alleen Ameerikaa tan ka'umu deemu. Irree fuusisee nama Ameerikaa ati abara dhuuti. Eegi. Loota koo jiitu jiitu Oromiyaa jiitu daraari biyya koo baguma koo taate. Nallee garaan seenan jetti immeeyoo ahaa ahoo immee shuuba kiyya. Garaa dhaabanii dhaabanii dottorsanii kajaala. Badee maan ammoo sirbi akkasii garaachuma dhaaban silaaftuu num dhaaban eenti dheedhii nyaataniti. Yoon fuudhedhani. Or. Addunyaan sossobdu tayoo gaarii mi'ooftu atumsitti bushooftu si sossobdii beeka addunyaan. Eegumtaan ati lafa ruu jirtasi. Lafti sun qara hin dhiyaatti. Eh? Hin dhiyaatti lafti sun. Maa dhiyaate oduu guurtaarm kee deemte atoo si argan odumu odumu. Ebelummaan ta'i ebelummaan taate marre marre maan taate odu waan dhibeen qabdu maa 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 maan qabda garaan kee deemte odeessite malee. Hambee badee oduu yalakkise dhiyeen. Oduu lakkisee dhiyeen kan oduu lakkiramiin lakkifti. Mee kootti waa sitti hima kootti. Bee. Mee wayi si dabre barcuma naa gafiiti. Waaqee. Or waan si dabre quba hin qabdu. Or mhm. Waaqii balleessu kootti eeffadhu baadii oduu fedha. Waaqiba na balleessa ni qara na balleesse. Qarra na balleesse yoo kana. Hin dhaltetee ijoolleen iti waan washeensi homan been waan taalle cala na guurte. Waaqan nuu kenne kan washeensi. Qar mhm. Ani yoo sila qofa dhalan qofum dhalaayyuu. Badi ka waaqii balleessu. Mee lukkeen. Abboti. Yoo. Ani yoo ani ijoollee hin dhalleen asiin jedha atiin tapha seeta. Maal? Abba gonjobbe hantuuta beektaati. Itoophiyaa. Gonjobbe hantuuta kan marma kan akka daallee tokko harkee deemu tokko. Bee. Kajaal kiyya kaa. Ee. Gar inni jiru beekta. Jechuun. Jaarsi sun beekta dhiyeen kan yaas keessaa dhabame. Badi eegii oomitu ilan nan buun dhuguma. Jaarsi amma ta ferenji. Firenji akkamisii. Ferenji akkamii akki wanni machiin gal dhiyeen kan itti yaachinoo qaama gofoyuu miiti ma afaan akkasii dubbatedha. Jaarsummaan takka Jaarsi armaayyuu keessa hin jiru fulaan itti dubbata tanaaniti. Ameerikaa jiredhan. Been. Waan teettee dubbata. Adda eentu geesse. Eentu geesse ilmaan yoo ata dhaltu ilmaan dhaltee faayidaa isii arguu malte. Tiyyammoo faayidaa hin qabdu. Intalisaa intalisaa ta'anii gaafa duri daallee uumaan beektan jedhumu taan beekta. Badi funnaan furroo ilmaan kee eegee deebitan jedhee anan rabsataan. Gurbaa Ameerikaa fuudhe. Been. Gurbaan Ameerikaa fuudhe abba fuutee isilleen Ameerikaa geessi taanee nuti Ameerikaa na geessi ijoolleen sirgoo akka eetiti. Adda isi Ameerikaan tuniin. Eerrum raayyaati kana mermuma bahee deem. Teessoo bahee eerraayya dhaqa. Ameerikaan yoom akkas taati si gurbaana si gaafata. Ameerikaa dharsee taanii nu hin gaafadha. Ila abbe xuyyuur kore. Abbe xuyyuuraan deemu moo makiinumaan deeme nan abbo bitaa adda geessee naan je xuyyuuraan deeme. Ameerikaa jiraa naan jedhan an bita jaarsan keessa dhabe. Ar Allah. Badina si waaqatti tala baheeyya. Maa waaqii talba si atin jalteette sitti hin alba'u. Maan albaatee waaqa fudhachuun feetu ati. Nasiibii si Maarree waaqatti talba'e nama cufaa talba sitti homaa tokkollee naan dhalini. Ee ar mhm. Wantaan si Hod. waan waaqni nu kenne sun. Oh. Ah, Waaqni si kennee suni. Dhagayi. Gurbaa matoorii kan isin guldeemte kana arguun fedhani. Arguun fedhan namni nama maana qabuuf guldeema abbo. Eh, akkas nama Ameerikaa amma sun sila ar Allah. Han duri ees ta'a Niiroobii ta'a. Amma ollaa keessa gad deebi'ee harma ta'a ilmaan hin qabu. Amantaa ta'e. Eh, isaa gurbaa matooriin deema arguuti sitti karra yaamafi. Maan Eh, taa'ee si. agarta. Amma Ka arguuni. nalleen bitta gurba gul hin deemin gurba gul hin deemin ayyoon gul hin deemna ani anam maan tochure maan tochee dhadhabe. Foon kiyyi sanii kuta atilleen beentee mira Ameerika baanan miila bagaallee dhani maayyo kana. Waan jaarsita cuftuu feeta. Yoo silaan duri akka duri silaan jabaa taate deemiyyuu naan hin jette bisaan duloo buufadhe kara qabadha sila Ameerikaa tan sila miilan itti gala. Ee lukaan itti gala Ameerikaa tan hin deema sila. Si joolo Amma kam deemu ufiyyuu hin danda'u. si gaafadhu. Dhaciis irraa tafe. Lamba jaarsa qabda beessa nuu ergfa jennaan. Waan kan ati malee maan beekta dabi. Ni ciisa eegi xiqqoo. Doola kadhannaa fedha. Fireesha kaani tegerna kaa. Ital Yoo waan an nyaadha naa fidi. homaan dhaaban. Badi intal tana. Ital. Afaan badee. Hello. Ati mana tursiti seegu jira. Ayyaara kadhi hootile seegu jira. Naguma. Nagaan hin jiru. Waan naas wal fuuni seenu furuma na jibbaan mar tokko. Nin beekani qaraa akkuma tana subti kan inuma argaa hin qaraayu. Nam dhibee horii qaba argattee iyyuu amma tanumaa naumaa motorii oofannaan nam dhibee argattee naan akkan naan jechuu jira. Hin argan Inum nama. beekaayee qara. Hin arganne nam dhibee ammoo ayoof abboo dubbatan dhaqe. Warri naa nama horii fuudhu horii qabu fuudhu fedhan. Kun Riski rabbii tarka qabmoo warraa tarka qaba. Riski rabbii tarka qabaallee ammoo dhugaan tatteetillee ammoo horii gar dhibiin harkisuu jira yoo gara Ameerikaa sun. Nalleen bitaa yaa soome digirii cufin qaba waan cufin qabu riskii ta'u waaqa eegachuu jira. Dhugumaallee. Abbee gaafa ati fuudhu horiin qaba. Horiin qaba abboo waan tokko addunyaa hin qabu. Nulleen hojaa wal fuun riskiin nuu banamtii faan digirii nalleen soomeen qaba. Waa application tokkollee hayyuu ergasullee result eegachuu jira. Dhugumaallee. Amma akkam ta'a? Maatiin akkam qabda? Maatiin silaamee dhibillee hin qabdu. Hojjaa ta'anii dubbatan. Maatiin dubbatte amma akka isiin guyyaa wal fuudhanillee horii hin qabnellee akkasitti hin ta'u. Inum jarii baay'ee qaba. Amma maatiin waan atittuun maatiin amma waan atittuun guyyaa wal fuudhanii si baaballeen horiillee homaa hin qabdanii maanii waanuma akkasii sun itti hin ta'u. Itti maayina mi'a ammaa abboo ammoo inni qara hojjaa gurba sunii arge motoorri sillee waliin Maatiin itti caccabse. dubbadde dhiinaan baaba. Amma eegisiin dubbadhe xiqqoo tokko itti midhaan. Nattu sitti maayee waan taateefu. Atam sila ufti harishti waan naafuu tokkollee qabda. Waan cufan qabu waan cufa itti harishaan qaraa aansumtatte eegachuu jiran naaf dhufte sun naanetteeni. Sawala akkana deemee dubbadheeni waan taateefu sitti maayee. Nallee nam tokko takka na eegu jira gardiraa kan nam fuudhu fedha. Achi gadii si baasa naaf. Ayyana. Nama dinqisiisa, nama dinqisiisa. Lafti Oromiyaa bareeda magarsa. Wallaggaa Qonna amma kottu. Kottu. Ammoo min jira. Korree xiqqoo siin dubbachuu fedha. Maali kan isi abbeetiif silleni yoo cufayyuu hoot way santi ma maal Kotta jiruu dhagaan ufaa gad dhufa. Maaf armaan na yaamta? Waan na yaamteef minatti hambaadalla fudhachuu deemu jira. Amma gurbaa motoorii kan beekta. Gurbaa motoorii abbee dhaga'uun fedhu. Sun qurqub qabda. Qub qaba dhaga'ee waan sana kanaas of tasiif abboo. Oo nu caqafte dhiyeen kan. Caqasiisan yoo karaa deemu dhaga'ee duuba umma akkanaa jira. Ayyee. Wanni kun nasiiba gurbaa hannaaf inni wal jaalan. Waan sana kanaas of kan gurbaa Ameerikaa haallee sullee nasiiba waaqa qoreef sullee nasiiba. Nasiibi ijoollee biyyaa ka endegee gaffitaaf kakkee ammoo nasiibi motoorii garsiisa akkasi. Waa waaqi qoree bitta waa waaqi qordiduu hin danda'ani. Ayyee. Tassi kadhadhe duuba gurbaa kana wal jaalanne biddeen uurkee yaanee zina hojjanna bommaayyoo. Ayyaa jaaladhe naa kubbaala in fuudha. Ila atiin ilmaan biyya namu qabu fuutee haawwan isii wa keessa baasiti dhibe. Ati ammoo miskiin nu middi nu qabtaan ammallee dhibiitti gardat. Duuma akkasiin abboon guyyaa si fuudhu maan qaba. Abbeeti. Abbee harree takkatti quba malee maan qabu. Kasulleen ganamee kaatetti tekeen tamette itti kennita. Abbeen garree miilii tokko hin daba. Abboo akkasii bitta wanni sulleeni abboollee wal toortaniyyuu nasiib keessan iddassa. Kisuun inni abboo guyyaa inni qarree tokko qabu fuute sun inni motoorii qaba. Karaa isaan irratti hin duuma. Akkana hakke kanatti abbee argama. Tulleen dubbi dhuga. Iyaalini. Ila. Umma duwwaa quba hin qabne jira. Gurbaan kun beekta hojiin lafa hin jirree malee digirii qaba. Iyaalini digiriin inni qabu digirii motooriiti iyyata iskuulaatiin inni tamaarii. Alla hojii dhabu malee motoorii sun fulaa hojii dhabetti motoorii itti fuudhu malee umma gurbaa sun digirii qaba na gaafadhu. Nalloo xiqqaattee hawaasa oome amma wal qarqaarree gartee fuula tokkoon baanaaf inni wanni nasii baay'ee wal turra. Tulleen dharaan immoo duubin beektan abbeen lakkinni mata jabaa. Iyaalin iyya ittum dubbanna amma wasi gaafadho. Bakti nyaatan garumaan gaatani. Waan araara harka qaba gurbaan. In qabu waan araara of baange motoorii kan nagasi ce'uun jira. Ayyee. Fuula bultii qabdu. Fuula bultii hin qabnaa yoo. Ayyee. Akkana abboo abboon dubbadhati. Si kadhadha. Abbeelleen beektaa kinni mata jabaa. Gurbaan haadhaaf abbaa qaba. Haadhaaf abbaan qabbate. Nama araar deemuuf. Hin qabu cufa. Abbeeyyee mata jabaallee ammoo ittuma dubbiti yallee hin dabru. Wanni hin gamme gurraatti namni gamme diimtuu nam duuchifata waan jabdu. Ati sana ammoo hin beektani. Amma. Jaarsi kiyyallee amri isa cabsuu hin danda'e ni dide nakataa. Shauri gani? Shauri yeye ndo kichwa ya nyumba. Sawa. Abboon maduubichi dubbadhu xiqqaatte naa dubbadhu. Eh, Asi sawa. calla qaba abbo. Eh, yaalini beenamoo anattaate beekta jaarsin dubbadhaane. Beemmiseeni waan an hojjechuu jirsun garta Eh. qopheessi. Ishee ammoo Amma laa qontaallee gaffuu baadalla boonoo sun horii nan danda'e. Ishee. Facaawan. Lafti akkam akkan uwwisaatti. Laatii yaa beekee. Aduun gubbaa ejjiiddoo huraa beeke. Abbatiya. Abbati mee bishaan uduu hin hafu mee salaatii yaa geette. Ayyesii dhufaani. Abbati. Yoo. Siin eessa waati kan isin. Karaan karaan laaluuf jaa. Oh. Isi bakkum keessa gabbaataan keessi barbaadu jira. Ee bishaan naa koo gaaddis kan jalta hayya. Qarbadhumaan sii dhufa. Ohootti na abbatiya. Mee Stefa. Asuma kaa asuma naa kaa. Hirriiba kaattallee guddaa eege. Ee Bisaanis sii dhufa. Bishaan naa kootti. Baalim. Oh yeah. Eegi boruu beekta. Si uma ciisa. Abbona dhalee. Sun ciisa kaat qarallee gujjire. Naa ciisa kaa edda. Maan naguma isi. Abboo abbaalimma kiyya naumaaf sitti gosee wal galcha. Ayyee. Wanni jira duuta. Ayyee. Intalteeyyi beekta wanni waa'ee booranii waan jedhu nasiibii malaggeedha. Nasiibii malaggi. Si tedhu moo eenyu tedhu? Amma ammallee qaanqee. Qaanqee eenyu buute? Dhageettayyu Eenyutti bitu sun bobeessee qaanqee hin dhufu? waan isii intalti taani Ayyee. wanatti himatte boruu. Intalti tam? Teennoo takkatti minum jirtu taa. Maal sitti himante? Maalti maal ta'i? Asiin itti isiin eeggi boru hin dhagaa itti dubbii siif abboon haasoftan ta'oo bitta gurbaan jaarsi Ameerikaa deeme intala warri Ameerikaa fuudhe waan cuf keessaa natti himte. Hayyee. Waan isiin itti gurbaan matoorillee nasiibaa itti. Dhageetta? Gurbaan matoorii nasiib waan nu haasofni haa dhagee. Yaa dhagee. Okkee ammi lakkisaa jettee iyyuu hin dhiisitii iyyuu gurba sun. Hin dhiiseetu moo akkam wanni akkamitti? Abbaa limmaa sillee qabachuu hin danda'u weessiti sirraallee cabsayyi. Oo Abbo ati narra hin cabsi jaartitii yaani eessa narra cabsita? Abbaa ammoo Jaartiin isiin hin cabsitu. Gurbaan iskuul tamaarillee yaa obbaasedha. Hayyee Digirii wayiillee hayyee. ni qabedha. Amma warri gari duraattuu qabaani waan sun cufa. Duub dhagana sitti hima. Hayyee Wanni cuf nasiiba beekta. nasiib. Amma toorii tana miyya jaarrati. Hayyee Waan araara harka qaba. Akkaan. Abboo abbaa limma kiyya qood nami zinaa naannoo jala yaa'ee ittalee belu ittalee belu gurnam nyaatu. Abboo haala halfatuutiin akka abboo irratti hin didiin hinattus hin jedhe. Andoo yoom duuba ani yoom Ameerikaa deema. Ameerikaa. Yoom Ameerikaa taan dhaqa duumani. Ameerikaa akka abboo gonjobbaan tuuta waaqa qoree finullee rabbi tan nuu qore maan taate. Ani kunini amma hojja atin gurba eegme baatam gurbaa matoorii kun intaltanaa fuudhu ateette ani kunin yoomi yoom Ameerikaa tan deema kan. Issi abbaa limma duubna siin jedha. Naafsi. Meteen qarirrayyuu wani kana fuunuti. Fakkeenna amma intaltan dhowar minuman nu shamti. Ati naafsi gaaf wal fuune maan qabdi harree takkatti malee. Tasulleen boriyyaa ta'e diqqum malaggi tatte hin galchin. Yaa ani beeka gaaf isiin na dhiitte ani beeka miili kulleen diqqoo amma bita eegi gaaf isiin akkas na dhiitte suni wal gul hin deebine. Yaalini. Ammoo duuba akkam Tulla rabbumatti irra si hambise. dhuga gaaf sun waman qabu har'um sun malee. Am kun horree walti horiin hin galaala. Waan Horiin rabbii hedduu dhugaa. wani nasiib fulani kaan itti bu'i. Abbaa limma waan jedhan fulani kaan itti bu'i. Gammachuu malee kana gamedha. Qunqutu baalleen baasini fuula gartee zinaan itti jiru zinaan waan jedhan naf kakkee gubde garta gubdachi hin baatedha. Amma tamitti ergaamaaf lakka abbaa horiin qaba intala baloo yaa fuudhanii kuunnoo deemti kuunnoo teettitti jira. Bagaadhaniin labboo ubbaaleef nami qarallaa horii wanni gochaniif hin jirtu nasiibuma garweessanii yoonni kaan sun wal seene wanni hin dura farqatti irsaaqan lakka abbaa limma dur hin ejjinu intaltan dur hin ejjini. Ayyaa arge wanni nasiiba. Ilmaan motorii hagamii hagam min isiin jaarrattate agarte. Min isiin jaarratte. Motorum tanaan jalqabde biyyiti. Dhugaa bakka tokkoon. Guyyaa beesse hagam seensifte. Bakka tokkoon amma na dandeetti ani hin beeka. Dhuga yoo isiin wala guliyyaatee siinaa isiin hojjatte. Siinaan isiin hojjattu tuni rabbiin guddaan irraa nu gaafata. Irraa nu gaafatu nullee cubbuutti irraa nu gaafata. Warrallee cubbuutti itti deema. Dhugaanilleen gaafa si fuudhe. Gaafa si fuudhe. Homaan qabu dhugaa homaan qaba harri takkatti sun malee homaan qabu ammoo rabbiin guddaan naa banne ijoollee barsiifadhe ijoolleen baratte amma kun fuudhaa yaati. Tasaayee amma homaan jedhu ani amma ijaatii nama na guldeebite qara gamuum takka jirra. Akka. Gurbaan amma waan hojjaa mutanya beefa gayyaa midhaniin waan dhufuun qaba. Waannee cuufu qixxe. Akkasi. Goromsi hagan ga'e karaara. Hayyeree warri isaanii haa fiduuti ree intalaatti himi. Akka waan aadaa qabdin kennan. Warri ali yaa'u warri Waan zinaa aadaa yaa'u. qabdin kennani qoot zina yaani waltu miina lakka akkanuma. Akkasiyyuu. Hayyee. Shiidhanti guddoon. Duuba si gaafadhe hoo. Yoo eedan inni abbeta diidkan guddoo waariye Akka. halkan. Eega sa'a 8 halkan mana seeneyyuu. Namni eeda akkan dhuuf tokko si mo'isi. Wallaahi hin beennu gaafanna malee akka dhuufu nama maja qofti jaarsi. Hin caqasin gurrum keenna buute. Coraan kun mana midhiif. Yoo an dhuufu sun hin caqasu gurru ammallee tokkoon titititi akka waan namni wala dhuukaa titititi dhibbaaf dhibba akkan gadhiisaniin maan nyaatan guyyaa ta'e. Hin maara gomsana rabbi nuusi feessin. Alquuqatti akkan isan tolche. Ashiidha larrarran qabarrum dhiitte jaarsi moona hedduu sagarra dhaabadha. Oduu abbuffaan dhumnaas maaf na barbaadde? Laal aaddaattuu waan aan hidhe. Eegi warri keessan kubbaaluu dide wal fudhattanii baddanu. Batiis kan ayyuu habboo dhedhatuuba maasiin taatisiu. Bada wal fudhadhaa homaan sodaatini nattu mal siidha. Ati maanta Irra fikkira sitti himaa yeree. sawaa'ee waliin bada. wal Lattu fikkira sitti himaa. Oduu abbuffaan dhumne beendee mate. Sawa sawa. Ganaan ejjeessa hojjaa Waan sasii si sunatti dhagaye. dansa fikkira. Ayyeessaa. Badi obboleessi kee kan akkamirratti waan hin tasidhu hedhanii akkamirratti irra kadha yaa'u jira. Sun waanum bitta beenitii haasoftu malee wanni na dhoowwatan sun naaf jaarsa akka malee wal dhage sun dhara. Naan kootti dubiraa yoo intalaa yoo kadhadhii naan jedhan. Am dubbisirra fudhate. Am garamii kan? Wallaani fuula durii taa'anii akka taananii am gara. Qoqam sun. Mee kootti. Dursee yaas dursee. Hola, hola. Itti nagaa. Nagaa keessan nagaa. Ijoolli badhaadha. Badhaadha keessan badhaadha. Sorqumatti. Yaa qobanni san qabatte. Eeyyee. Mee jaarsi. Jaarsi kee jira. Jaarsi kee jira nuu dhiyaada. Dhiyaadha. Dhiyaada dhiyaada. Dhiyaadha. Maani tana sassan ni galaata. Maan wanni ati barbaade. Maa simu nolaa hin qabne. Maan simu dhibii argatte. Maan wanni simu itti cabtette. Amma biyya kee jirra hin dubbadhu. Nuu dhiyaada. Galle wal argata. Bata. Kottaan tataa. Gaaddisuun jala. Mama. Maan arma goote. Ceersiti. Abbaa lammaa. Gubaa dhufu. Dubaraatiif dhufne. Hayyee dhiyaadha. Na dhiyaanne. Dubaraatiif isaan dhiyaanne. Illee mucaan hangafa. Isa kanaatti taana. Intaltanaatti maandawarraati. Illee koos kompiitaa tokko soomu jirti. Mucaan akkana dhuuf kana. Kanaaf isaatti dhumne. Kulleen obboleessa. Kulleen obboleessa dhiyoo intalti jala baate. Or yoo karaa koo. Kulleen dubbiin hamtuun ayyee abbaan talaata. Yoo amma ibsi jala yabaate. Tiyyaalle sinii kenne ennaan intaltee ammallee tiyyaalleen jala baate tani intaltii garoo baafte. Inafti akka mataan kii jiru inaftu. Hayyee. Dhiira tabbaar kanaati akka Si mataan kii beeka jiru. duri geerri wal Inafti beena. wal geerri. Ee. Nanni duri ne jijjiirri Guddaa tanaan guddaa jedhe. dhaabbati. Ee dhugaa horiisatti itti maddaan tana. Akkaan. Ee. Akkana tana intala magaalaa. Intaltii isanii kadhachuu dhuftan taam ijoolleen si hedduu. Alim midhan alim midhan. Alim. Ee. Ahaa. Alim. Bada limmaati. Hayyee. Ee. Kanaaf dhumne amma waan karaallee cufee abbaafanne. Durra fuudha. Ayyee. Guyyumni kaa callaa nuu tocha. Dhagee. Ee. Gurbaan maan hojjeta? Gurbaan masoomollee hin qaba. Ayyee. Digirii baanantallee hin qaba. Ayyee. Hujumaa tarkiin gahin malee hojii eegachuu jira. Amma toorumaa fi fiiguu jira. Motoorum tanaan kunoo nullee waan areeraa nuu bita minaallee ajaarrate. Namummaan akka nu qabu isa. Motooriin fiiga. Ee motoorum tanaan fiiga. Ayyee waraqa yuunivarsiitii qaba. Ee. Akkana. Ar. Badimaan jedhaan. Wanni tokko haatettuun hin jirtu. Waan aadan qabdee dhufaniini wanni ati kee dubbattuuf hin jirtu fuudhu duri mijini dura gori intaltatti ankumadhu. Akkasi. Ee. Yaa kun qaanqee. Ee. Waaqan nam qajeelcha. Akkaan. Obbanaan fuloo baanuu baatan jedhanii. Ayyee. Fuudha daraara. Onni keessan cuftii kana. Kadha lammeessoo sadeessoo fadi. Cufa cufa yaa tolchitanuma. Suutallee asiifin. Akkasi. Ee. Suuti naa bitani. Suutallee asiifin. Dhofeetti sila nurraa keeyyachuu malteeyyuu. Akkas jettee. Ee. Kadhaa sadeenu tana. Tan. Wanni aadaan qabdu cufaa fiddan. Tan ee. Wayaan abuyyaa surree wanni cufee jira. Ee cufaa fi. Suuti isaan lankee Suutii isaallee kee jira. Lakka. Kopheellee. Taayisii kee jirti. Ee taadhallee kee jirti. Kopheellee. Abbo ani eegi suuti qabanii rubbii galaanii. Akkanaan maasiina dhonana. Naanuu ebelu ebelu bitta Ameerika deema maalni maanxessuuti. Gagartaasi sun midhaatellee. Waya takka yaadde dhufe hoo. Bee. Been kee yadha. Intalaa sadii kennu. Eeyyee. Soddaa. Horaa bulaa deebara. Horaa bulaa deebara. Ee. Horaa bulaa deebara. Ee abba tiyya. Kabarka Soddaam. Ee. Amma sodda kiyya. Ila maqaan eenyu kan? Maqaan Waaqoo. Waaqoo. Waaqoo boruu. Waaqoo boruu. Okay. Egaa uffata kan keeyyadhee dhufe mar tokko akka isiin najjitti ilaala. Yoo isiin hamtuu waliin isan deebisa. Yoo ani irraan gammadini hin deebisaan. Wanna aadaa nu lammeessitu mee. Jettee Aadaan midhaasite. karaa wayaan tunuu hedduu naggodde. Eega muta keeyyadhee dhufa. Ay midhaasee fi Dassaayyee. isanii dhufa akkasiin. Jaarsi maa kan ture akkanisi. Jaarsi eegmee homaa qabate eeganii. Nallee bitta waqtiin deemananii addunyaan tana waqtiin deeman gargaaruu fedha tanaaf. Hin dhufaayee jaarsi. Ammayya isaan turse guddoo dhiifam dhiifam. Waya tanaa takka bareeda. Jaarsi sablinnaayyuu. Jaarsi sablin. Sablin. Amma bittaayi. Akka qara kaan hin jiru. Ayyee. Gisee qaraa kopheen xiqqoo na tulfaati. Akka. Amma sablu gartu. Eega dhiittee nuuf Fiiguu danda'alle. Ammayya. Akkam isa galatooma galatooma.